Godina Jimma Aanaa Noonnoo Beenjaa Ganda Koonchiitti humni shororkeessa abaa'u shanii maatii nagaha pirezidaantii duraanii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Alamaayyoo Atoomsaa namoota sadii dabalate namoota saddeet gara jabeenyaan ajjeesuu bulchiinsi godinichaa beeksise. Maatii obbo Alamaayyoo Atoomsaa kanneen humni shororkeessa ajjeese obbo Adabaa Atoomsaa, obbo Tiniinti Atoomsaa fi obbo Mulaatuu Atoomsaa ta'uu bulchaa itti aanaan Aanaa Noonnoo Beenjaa obbo Bareechaa Takkuu bilbilaan OBN'tti himan. Kana malees maatii biroo keessaa namoonni jaha humna kanaan ajjeefamu obbo Bareechaan dubbatan. Hunda dura miidiyaan OBN yaada kana nu affeertanii gadda guyyaa kana keessaa nu qunname gurra uummataatiin ga'uudhaaf waan nu affeertanii guddaa galatoomaa jecha maqaan kan koo Bareechaa Takkuun jedhama. Gaheen kan koo immoo ittaanaa bulchaa Aanaa Noonnoo Beenjaati. Wanti kun eessatti raawwatee akkamitti raawwatamee yoomidha kan jedhu nutti himaa. Gochi kun kan inni raawwatee gaafa guyyaa 15 ji'a 2014 ganama keessa naannoo sa'aatii 3 walakkaadha. Godinni Jimmaa Aanaa Noonnoo Beenjaa jedhamu kun godinaalee Oromiyaan qabdu keessaa godina lama wal quunnamsiisa. Godina Baha Wallaggaa kan jedhamu aanaa lamaan wal quunnamnee jirra. Waamaa Agaloo kan jedhamuu fi Waamaa Boonayyaati. Shawaa dhiyaatiin immoo aanaa daannoo fi iluu galaaniin kan wal quunnamtu aanaan kun humni shororkeessa abaa'oo shanii kun ganda waamaa Boonayyaa jedhamu keessaa ganda yaada hundaa fi ganda qarree koonchii jedhamu keessaan kan dhufanii uummata nagaa midhaan isaa makarachaa jiru qonnaan bultoota keessuma obbolaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa duraanii obbo Alamaayyoo Atoomsaa bilisummaa Oromootiif yookiis immoo qaanqee bilisummaa Oromoo qabsiisanii kufaatii juntaatiif illee sababa guddaa wareegama guddaa kan kaffalanii darban obboloota isaanii karaa nama gaddisiisuun obboloota isaanii sadirratti gocha gara jabeenyaan raawwatanii jiru. Obboloonni isaan irratti raawwatan kunis obbolaa obbo Alamaayyoo Atoomsaa, obbo Adabaa Atoomsaa jedhamu tokkoffaani, lammaffaani obbo Tiliinti Atoomsaa jedhamu, sadaffaani obbo Mulaatuu Atoomsaa jedhamu jechaadha. Kana malees namootuma ollaa sana jiraatan irratti gochi gara jabeenyaadhaan humna shororkeessaa kanaan raawwate namoota waliigala gochaan du'aa irratti raawwatan namoota 8 kana keessa dubartiin 2 jechaadha. Gareen shororkeessaan shanee qabeenya qonnaan bultootaa gubuun kan hafes mancaasuu dubbatan. Namoonni buqqaanis jiru. Qabeenyaan gugubatee jira. Manni 17 naannoo kanaa gubateeti kan inni argamu. Oomishni bal'aanis oomishni akka uummanni walitti qabataa jirutti kanneen akka midhaan boqqolloo jedhamu gootaraan 9 gubatee jira. Xaafiin tuullaadhaan jira barbadaa'ee jira. Horiin manatti naqanii keessuma jabboota elmamtu manatti naqanii balbalatti cufanii mana kana keessa kan gubatan bal'inaan ni jiru. Hawaasni Aanaa Noonnoo Beenjaa fi naannoo isaa gocha garee shoroo keessaa shanii kana balaleeffachuufis hiriira bahuus himan. Obbo Bareechaan qaamoleen nageenyaas hojii irraa akka jiranis dubbatan. Qaamni nageenyaa kan keenya daangaa kana duruumayyuu kan inni hordofaa ture daangaan kan keenya gandoota 12 kan daangessu diinotaan marfameeti kan inni jiru. Gandoota kana keessatti immoo ganda Baha Wallaggaa keessaa gandoonni lama keessuma achi qabatanii waan jiranii fi xiyyeeffannoon jiru amma godinoonni lamaan sadan waliin dubbatanii humna kana yoo gidduudhaa rukutan malee ammas sodaan uummataa bal'aa ta'uu isaati jechuudha kan adda bahee jiru. Kanaaf haalli jiru uummanni kan keenya balaaleffannaa isaa sagalee isaa mormii isaa dhageessee jira irraa hiriira bahee kanaaf humni nageenyaa kan keenyas kan mootummaas bahee dhimma kana qolachuudhaaf hojiirratti argama jechuudha. Obbo Alamaayyoo Atoomsaa bara aangoo isaaniitti garee TPLF'n ilkaan gidduutti qabatamanii osoo jiranu uummata isaanii falmaa nama turan ta'uu haasaan isaan yeroo sana taasisan ragaa bahaa fi. Gaafa bulchiisni mootummaan qaamni mootummaa uummata sodaachuu jalqabe dimokiraasiin jiraachuun kan mirkanaa'u gaafa sana qabsoon godhamu abbaa dhimmaa sana bira ga'uu danda'utu irra jira. Abbaa isaa biraan ga'uu danda'udha. Abbaan piisaadhaaf uumame piisaa isaatti gala. Abbaan qabsoodhaaf of qopheessee fi kutannoo akkasii qabu qabsootti gala. Ilaalcha kiraa sassaabdummaa badee jechuu kan dandeenyu ilaalchaa fi gocha misoomaaf dimokiraatawaadhaan bakka bu'uu gaafa danda'e qofaadha.